Makaba kanirba kanakura kunkundu wakatoko amin jallatam tondi matiwan wakayo kanisin jallatu wakayonis kan jallatan jallal sanati nisarkifamtani asfaisa dunya kanlatin kanjirtan kanimmo karasu social media tin kanuti dawalamtani jirtan nagan wakayo isinifa bayatu wakambultani akam jirtu akam turtani galate famuni dugumatti kanisaf malu waqayyo waqakeenya isanu jallate isanu filate fi maqanisa ammas barahama barabarat kan galate fami atau matadure barno takeenya ra lafti bokka ishe irratti robu dugde biqiltu fayda qabdu biqilchitu waqayyo ine bisaje lafa bokka ishe irratti robu dugde biqiltu worre ishe qoteef mai basu biqilchitu waqayyo ine bisaje waqayyo mal goda ine bisa guyyan harra guyya waye e baiti hasof nuda e bakesati e babayetu jira e bijarsa e bimanguddo e bijarti e bihada e di abba e bifra jira e bi e bacadu e bi waqayyo mo jira waqayyo lafa bishan dubde bikeltu akasuman bikeltu sayetun tayine abba ishe kote fayda qabu bikelchitu ni e bisajennetu waye e waqayyo mo barana tole bay ki kunte kolu je kayra yodi den jijira takature ega ijodu bi kana kan dubate kulkulu paulosi kaninni barre sevisi worra ibrota worra waqayyo na manani turan sana ಬಸ್ಗಾರ ಆಯ್ ಸಕನ ತಿಗರ್ಗಾರಮ್ ತೋಲೆಗ ಎರ್ಗಾ ಕೊಲ್ಕೊಲ್ಲು ಪೌಲೋಸ್ ವರ್ರೈ ಬ್ರೋತಾಫ್ ಬರ್ರೇಸೆ ಬೊಕೊಂಡಾ ಜಾ ಲಕ್ಕೋಸ ತೋರ್ ಬರ್ರಾತಿ ಯಕ್ಕಸ್ ಜಿರಾ ಲಫ್ತಿ ಬೊಕ್ಕಾ ಯರೋಬಾಯೆ ರತ್ತಿರೋ ಬುಡುಗ್ದೆ ಬಿಕಲ್ತು ವರ್ರ ಕೊತೆ ಫಿಫಿ ವಾಯೆ ಬಾಸು ಬಿಕಲ್ಚಿತು ಎಬ್ಬವಾ ಕಯ್ಯೋ argatti qoratti fi balamurante yobase garu abaramu daf jedamade homadi mahin basu dumay rattisi ingubama jeda wakayyo goftani kenya waye sagale satif makanisa kangalate faminu fatao ega guyya ra kala guyya ajaiba guyya waye eba waye ba waqayyo ittihasof nu lasini jedeera manni kristiyana kenya yero hunduma kristiyano ta bakka bijete akasal paati galu fi bijetetu hala fi yero yo kan waqti tigargaramtetu sagale waqayyo jolle she barsifti yero kana yero gannati obolesi kenya kasila jede abbani kenya torbandar be akajal kaban torban gannai sajal kabake satti waye nafagari ta'u baranne turremiti sanyi namdicha sanyi facaasu tokkotu ba'e facaase sanyi isa sanyin kunis lafagosa addaarrabu ejenne inni karaa karkarabu esimbirroistu nyaate inni dhagaarrabu biqilee hiddan godhanne bishaanin jiru maqaa ta'ee fingoge inni qoraattii gidduu lixe qoraattiitu hacuucee guddina dhowwee inni lafa gaarii irra bu'e immoo guddatee ija godhatee ija soddoma jaatama dhibba godhate jennee baranneerra miti sanyii sana facaasanii roobbaan keenya akkam ta'e sanyichi eessa bu'e
Bikilera mo at tamte sa nyin mo sa galewa kayo isani nung rati pa chasan sun. Ega haram mo wakti makanano likapsi setu kristian niya kasumati umata adie mo tuntain umata guya guya ti gudachu kabuda furati ni makata evi haram mo sanabira dabarre lafti kun lafa gari duwa tuntain lafa bishan luge bikiltu kesamu bikiltu faida abu bikil chutau kaba jette university mani kristiana kenya karato kuwae kana university gama kambrani mo harra yana gudada kana ma ajai butti yanni sunisi wae ma ebati guya itti kul kulluni abraham selase rati wadani galame fi wagae dubo dagal magae ebba ebba chalu il magudada ne ti ebbi famela miti guyane kone guya kana da magal selase dane yokane ayana yadanno guya selase ni ganda abraham na kani kana tin bagatti ni singe amen selase ni ganda tokko tokko ke nya salufani ka unini si dufani ebba ebba chalu tin nuwa ebbi sani amma si citi sagale isati kana hubachu dafi fi ebba waqayyo male hindanda amu waqata evi waqayyo citi sagale sa tokko tokko ke nya fakkanu ibsu fi ana sadubatu fi sakkanu baddu fakkan dubaddu fi Esinisi dagesani bishani bokka yero yero tirobu indi jada mesuni sagale waqayyo kanada akkadugu dandesani fichiti sa kanu fibsufi qalbi kesani ne waqayyo nuf kadada ebba waqamale hintawante ebbi waqayyo nubarbachisa nubarbachisa baye baye nubarbachisa kayoni barnota kanasi ijolle waqayyo wirtane sagale waqayyo kana fudanne jirutti jijjire ebba of kopesu akadende nyofi hubachu kan wolu bachi suta waqayyo yonu ebbi se male kristiyanu manike nyafule duratti tarkan fachu hindande wakasmatti worade debi antane habna yo waqayyo jirenya ebbi sefi jireñi wogoni yokani umurini lakkor sawtun tayini jireñi dugata yokasin mante egaru umurini wogata etu yaddo namatti fida jireñi yo waqayyo ebise yorafne le bokonna ga iyargane kana bokonnani waqayyo kesa jirmo tasgabbi duga unif kenna kanafi ebbi waqayyo jirenya kenya kesatti nubarbachisa ebbi waqayyo jiru kenya kesatti nubarbachisa yo jiru kenya kesa ebbi waqayyo jirate daddabne daddabne daddabini kenya sunifriti jijirame firi daddabbi kenya muargine humni kenya ni arefama ebbi waqayyo yoni wojini tin jirate ebbi waqayyo yoni wojini ni jirate dandalle bu abu fanna inni qotu qote firi gari galchata inni baratu barate be kum sawrate oji gari argata ebbi waqayyo do hundumati ni barbachisa jirenya kenya kesati mati kenya kesati ni barbachisa mati ni namonni walitti wankabani ijara miti marti mana kristiana ste mati dun fasiote ebbi waqayyo yonu giddu jirate abba mana fi hati mana otu indubatin wali galu dandau ilma fi abani akasmo wali galu hada fin dalille akasmo wali galu yo ebbi waqayyo mati giddu jirate halonni ofisani tini of kakajesha ademu kanafi ebbi waqayyo yero hundumati jirenya kenya kesatti barbachisala kana baye sinaman si suda fitti amon number bachisu waye ba waqayyo yemu yadannu lafti bishan shirat bokay shirat robu dugde bikiltu gari bikilchitu ine bifamti jennerra waye ba yemu yadannu fakkenyi fakkenye chalu modelini e bay ni guddani kulkullu abraham chala na margennu kamna Abrahami jirenyi sayu jirenya ebba senani sayu sena ebba isa gudda ture waye sena Abrahami kara heddu
yero baye wanna gesanifi yero baye ratifurade irade debe wani simbekta ni sintimum barbadu garu abraham kuna kamittini ebifame jenne akana mahubatati yo ilalle worra milkani rati baracha ademu dandenya ahuranisi foninisi abraham akamittin ebifame ebisa esajel kabe yojenne waye sina abraham akamittakanni waqabare betu makate fi irade bi emasiro kusachu finkasu garu guyato kosera umoma bokonna kudalama lakofsa to korati yo ilalle waqayyo abrahamitini ya abraham kayiti biyake lamike ke abake ti hiriyo tanike hunduma urjallatu sanadisi ti biya anisitti agarsisu ademitinjede esa demitinjede biya anisitti agarsisu ademitinjede bayena ma ajaiba abraham umurin sa wakame kabetu yero wakayo kanatinjede yeronni godani jede namni kuni godansa sagudda yu nama yada jiru natte fakkata waggator batami shanture jarsa waggator batami shaniti ni firavi matike lambi ke diziti kayiti ademi esa biyani sitagarsi suwe abraham biyechille sakate dagenye himbeku waqayyo kanatti dubate bokani waqayyo sagaleni kuni abraham ratti yamurobe bokakana kalamade motatti sagale waqayyo kana abraham nuge hinfudate otuga fi bayen kasini tole jedetu ke abbay sati lammi sadi se la waqayyo ti sawame ademu datif kay ebbi kasi do faida ajajamu rati ka ajachu argitu kana rabarecha demu kamna amanu rati ka biyu waqayyo gari da jede ana file kuni ana gari da jede tu biye safi mati ke abasati se kay ida amanu raka ajachu da ebbi ajajamu raka ajachu da ebbi achumaniyo sera umuma kana bokonna makuda lama kana itansine la ko salama rati du bisne me dubbinisa dugayun fakkati wonjere makate fakkani barre fametani sini dubbisa akas jere abrahamitin ani sabaguddan sikoda sine bisa makake si nan guddisa ebbasi sintasisa jere age sai tuje chipun to kitinje yonate na ganjela na tonate to kitinje yuga sabaguddan sikoda jere enyu nakasi chaya abraham jolle mega gaba duwa namo mujado ko inkamne ni namo ilma yokanin dalwa to ko yuyona ala te naga jere wo wa kayo sabata si sajira isin dinkera dubin ko ni namo mujado ko inkamne sabai chube tumiti sini suno barba chisa akamiti sini din kure ko namo dala to ko inkamne wa kayo sabagochu yemonni yadu sabata in fudade abraham kana itanse o majere sabayu miti sabaguddan sigore jere itanse mo sinebisa jere sabatai ebargete maluma tuttafana wicca kanatti bani waqayyo dinqira isabo demo ebba kanadu wa momite makakes guddan tasisa jere badasi abrahami tumadaddabala ebbi abraham irumatti dabala madfeetu siduwa momite e basimmo sintasisa namo takambarati fimmo je kanavini dubini guyara kuni guddala sinjere dubi guddala guyani kuni guya ajaibati guyana min ala to koin kamne saba tawla bitifilame guya iti e berati e bidabalame ofisa rayu darbe ana fisini fi yu e bate abrami ojino litidufenyi kenya mali nuti abrami fi mali da Abrahamuni fi malida abba kenya akakayu kenya akakini kenya ababili kenya miti abba kenya abba sabahun dansi godatinjere waqayyo kanati fi dubini kuni dubi guddada kanisina jaibu yo sagale waqayyo kana ballina dubanni dubifne goftan yesus kristos worrayu dota sanyi abraham bradufe yemu ityase
Isini nuti sanyi Abrahamu finjeptu edi. Warri sanyi Abraham taani hundumtu garu. Ijolle Abraham miti. Enyutu jolle saati edi. Warra sagale waamayyo lagani oji Abraham ojjetantu jolle saati male. Warri sanyi yokan hittatini. Genetikali olitti hidatan miti sanyini Abraham jede. Kanafi gammada amantidatini. Oji Abraham dukabune ojjetchudani. Amanti Abraham amanudatini jolle Abraham. Ijolle warra eba tani rajechuda gammada waqayyotini galati fatta. Eye akasitini Abrahamini ga waqayyo kai sabake isiti adebi. Biyani sitti agar si sutti tinje amana moti yero kana mi abrahami majje betani yaddu jarsi wagga torba ta mishani ye munni ke sa di se de mu fko u akabara si na yo tay azaimari sun kiki ni go chairti da yo naka akabara sanati moyo yanne jarsana na samuni ke o je tajira ati ammado walcha barbadechu kabde male biye kene madi seke ti ademu kabuda yero kana ti jedani dullachi ke di se sade majedu akawa kayi dullachi kana dure sagochu hoje chajiru ingalu makata edafi ani dullachi ni ronko darbera ne worriyanu nuti tinno da nuti hunnan kamnu jenne worri daddamno worri dipannu nuti yalle brada barre rakan kenya abdi kutanne worri jettani guyani kenya hula kenya duramale dududuba miti makata efi abrahamra malbaranna amanti atini ajajamu atini waqayyoni fanaku habarannu yerokana ininu tintijiro kuni jalqaba male tumura samiti gana gana fago adewa yeroi sini tari faisa dunyan de metani wallo tejejebo fi gurguddo gidduti katani de entani faisa dunya borkuftin digamti nufta gama sana mode bine katatu lalla kan sini jede jira tawu danda akuma sila abrahami tini wogator bata mission itike difte sadimta jiran jen ye worra kasiti yadu faisa na dunya borkan digamuda nuti sorra rafam nu fakasta udanda yo abdi kenya waqayyo ratti gone amanti kenya sillase rakenye ademsi kenya modu biya hurawate amagara qarani odu wattimiti hamma yerusalem she waqarratti yote faisa na dunya gana dalota nuti lakobne infinite darbetu guddata kanafi adini kenya guddada ebba of ko pesu kamna cheu kamna gara hule duratti yoretti mera sila banke nyato bandar be wae la fagari biyo gari tau universisani harrasa na brother baby yoni gari kuni kan bikiltu gari bikiltu tau qaba ittidubna yo yeronu beye me boda sana boda gara sina abraham ittidebina edda waqayyo sana ittinjede tole jede waqa torba tamishanitti irga kana fudate sagale waqayyo dage biye sagaddi se ademe ebba kana fudatta ede ademe adem si sagaru salpa hinturde yero tokko tokko yero wanne gari dubbannu garum mashetti ni likin famnetu challenge samo irran fanna abraham amane amanti dan fudate adem sa sana jal kabera garu halonne akayannu sana salpa miti yero nune yemudite ni sakessa senu fi gafi inni guyyata ko gafate bakonna kula lamaratti umama bakonna kula lamaratti de mennan kayrenne sera umama bakonna kula shan lakofsa sadi hamajati abrahami fi waqayyo gidduti hasate tokko argina waqayyo masi abrahami ni sinebisa waye maye basati tiodesa namaye bawane nitaye fi yero kanati ya waqayyo ko sinebisa jettani garu ammanne kuno dalato ko hin qabu jede wagonni bayen darbaniru wedde dalagodatta tinjerame ani dalato ko le hin qabu akami sinebisa nan jetta tinjede waye dalato ko gafatte de waqayyo mali tinjede megara sami kana walidali tinjede urji waqarra kana lakko udande sala ko tefitay indendo andike akaka da bayyata sokon qabu ya dofta ati lakam ibrahim gam dalike bayyeda ebike gudjala tinjere kanafiya challenge bayyetu jira abraham merre jedera gidduti
Waqayyoonis gargaaru fi yaaleera seenaa aggaarirra garbittii isaarraa haati manaa eeyyamaadha manaa isaatiin akka mucaa godhate argitaniittu garuu karaa eebba waaqayyo isaaf kaa'ee hin turre gargaarsanni waaqa gargaaruu barbaadee ture kuni shoortikatiin inni ittiin deemee hormaata sana jalqabuu barbaadeen hojjenne karaa sana hin turre karaan waaqayyo. Kanaaf dubbii seenaa Abrahaam gaggabaabsinee adeemuu qabna. Eebbi kee lakkaa'ameen dhumuu akka urjii waaqarraa baay'ataa jedhe itti fufee falmii kana booda seera uumaa boqonnaa 15 kanarratti Abrahaam waaqayyootti amanee innis immoo eebbatti qajeelummaatti lakkaa'ameefi jedhe akka urjii dhala koo kanaa baay'eefta jedhe Abrahaam amantiidhaan dubbii kana fudhate sun immoo maalitti lakkaa'ameef. Qulqullummaatti qajeelummaatti lakkaa'ameefi jedhe egaa eebbi akkasiin argama waaqayyoonni dhagaanii waan hin abdachiifne abdatanii adeemuudhaan daataanii yeroo sana jiru yookaanis qabatamaatti kan inni beeku jaarsi waggaa 75 birayyuu darbe kuni dhala godhachuun ragaa qabatamaa hundi beekuutiin hin danda'amu ture. Hin danda'amu namaaf hin danda'amu wantichi garuu hin danda'ama namaaf hin danda'amu malee waaqayyoof hin dadhabamu maqaa ta'eef waaqayyo immoo haala hin danda'amne kana keessatti dhala tokko otuu hin ta'in dhala akka urjii waaqarraa baay'atuun siif kenna jedheetu Abrahaamiitiif eebba kana itti odeesse. Egaa eebba kana Abrahaamiin eegee waggaa meeqa eegee beektu eebba kana arguudhaaf. Jalqaba ishee waggaa 25 waggaa 75 kaasee eebba kana sin eebbisaa saba guddaan si godhattiin jedhamee waggaa 100 yeroo Abrahaam ta'ee seera uumaa boqonnaa 18 lakkoofsa tokko kaafnee yoo dubbisne ayyaanaarra kabajaa jirru kanatu ta'e sillaaseen eebba Abrahaam kana dhugoomsuudhaaf gara mana isaa dhaqe. Waaqayyo yeroo nama eebbisu iyyuu guddaadha. Kennaa yommuu namaa kennu iyyuu guddaadha. Yemmuu harka isaan immoo kennaa kana fidee balbala keelfee harka isaan sitti kennu maal jettu? Hin ergeef miti! Hin taasiseef miti! Sillaaseen ganda Abrahaam ofuma isaanii fi dhaqanii fuula isaa dura dhaabbatanii Abrahaam keessummaa wajjin nyaata nyaatu seenaa isaa beektuu nan gabaabsa. Keessummaa malee nyaata nyaatu keessummaa barbaacha balbala godoo isaa taa'eetu keessummaa simachuudhaaf barbaada. Sillaaseen eebba isaa fidaniitu harka isaaniitiin isatti kennuuf fuula isaa dura dhaabbataniitu balbala isaatti arge. Balbala keenya dhufanii dhaabbatanii sillaaseen mana tokko keenyaa eebba qabatanii haseenanii. Akka kanaan ganda Abrahaam gaafa sillaaseen dhufan jaarsolii sadii fakkaatanii itti mul'atanii akka sila dhageenye yeroo kana Abrahaam ol jedhee yommuu isaaniin argee gara isaaniitti fiigee mataa lafatti gombifamee yaa gooftolii koo maaloo yooni fuula keessani duratti dhuguma simatamee fi mana koo bira hin darbinaa miila keessanni qadhaa qiltuu kana jala boqodhaatii bishaan dhugaa. Nyaatan isiniif kennaa nyaadhaa jedheetu simatee seenaa isaa akkuma beeknu tolettiin jedhanii haati manaa daabboo toshitee inni dibicha qalee nyaachisee gaafa jedhu waan isaaf dhufaa jiru hin barre Abrahaam yeroo kana dhuma irratti sillaaseen waggaa har'aa deebi'ee nan dhufaa. Yeroo nani waggaa har'aa deebi'ee dhufu jaarsi dullachi waggaa 100 kun abbaa ilmaa taatee na eeddaa mucaatu mana kana keessa fiigaa waggaa har'aa ni dhufu yookaan mucaatu mana kana keessa ayyaa'eetu sillaaseen waggaa 100tti mucaa kenneeraaf moo hin kennineef waaqayyo Abrahaamii fi eebba isaa fideera moo hin finne fidee akkasittiinitu jaarsi abbaa ilmaa ta'ee. Eebbifame yeroo kana saaraan goda keessaati hin dhageessi jaartiin waggaa 90 kolfite ishee dinqe akkamitti nama hin dinqu dhuguma yommuu yaadan sammuu fooniiti ani jaartiin waggaa 90 abbaa manaan koo waggaa 100 ijoollee godhachuun yaaduun iyyuu kan nurri irraanfatame
nutu jolle godata ilma godata inde kitkitete kolfite gola kesa nama dinqa shedin yero kana sillase di waqni kenye lafajiru tae wanun duma arga lafanni hinjirre sinjiru achuma sibra tae si arga gafa kana saran malif kolfiti jede abrahamin gafate sarani sena sabetun kolfine jette sodate ganu barbade turte garu waqayyof kandedaba mu jirare yitinje harras kananu barbajis wogo talakofne hamma makka yalle lakofne lafa community tikosane yalle ra daba siyasa ke setiko kana yalle ra ummata kenye gidduti yalle ra achitti asitti yalle ledamne ra min tawjenne yo yanne busi kana chitti sasitti sbuvne koy min kovne mi kana sanas gone rayo jenne wa baye nabdinu kutu danda a wan kristiana addegodu kessa kristianni abdin jira ta jeda memiti kristianni amanti dan jira ta jeda memiti wantoni do baye ti yaltani danda amne sunna sitti yo kan jirenni afurawa ke setti tau danda makate fi amanti dan akakanatti ademu kamna fula duratti ebbi abrahamiga amma garamane isati harka waqa abba harka waqa ilma harka waqa fura qulqullu sadan waqa tokichatini ganda isa dufetu milka ummati jijirame kana ke setti gawa gudda yeroke nyatu fulanne ila le baru dandenya obsi amami kadana ke sejiru argu dandenya amantina gamga wakadana ke sejiru argu dandenya jajjabinni ammami akadina kesejiru baru dandenya fula duratti tarkam fachuna ammami akandijiru abraham biyeke gaddisi beenna kayede meram ebesala council pada kalede menra dojurtu kayede menne yadeke samuttin ofte qabatte sene gaddisi ti inni kayelani kana da jeda mera yadei sajal qaba yadde senra ti fula duratti tarkam fachu dandesetta yamma inni yokani shenni ftutani di bango le charmo tarkan fanne fule rutta de majirra sagale no akayyo inni dagenyu kuni amantidani jalalatini obsatini nagadini fule rutta no tarkan facci sajiramo idoma paisana dunya wa game ke dejel kabe wa gashana papa de wa gashani kuni gadu bikabdi milestone gudala an interview ke sawana njibu ke saw gashaniti esatto filalta me esajerta yumuna njelani yona chigaye tunjele natitola garu kasinjera makate garu wakani shan yechundu bichi ma makate namne magafata me wagashan kanatta mamtar kampande faisa dunya waaye kana yumuyannu namonni bayeni waaye kidase kenya gutu waaye kore waaye bordi waaye executive yalu dandenya waaye umfatin jeda sagale waqayyo wagashan danake sattite seda gese ratti testani dagesan ratti hammam fule ratti tarkamfanne jijira magarsis nerra kana wakano gafachu qab harro amma gadoni kun dojal qabati kale samiti sirasin injenera jirenyi kenya esajira fula kenya durajira malebo datta siya chijira annamete asi kane fago ademu dandenya tarkan fachu daf kop oftani tu kristiano mani amanti gudina dagaginati male akkasumatti akkarechu al ada wanta callu meleni salam laki kadest bete kristian jeleni shedur galani yaratwe nagansi matau yawana kristiana kulkuletti bataskana ko koma engala shedur jenno suni barreshe dabartetti eye omou fini dungachu ni nagagabachu suni nafne akkasjeleni galun garu barisa darbera achitani sagale waqayyotini bokkicha sana marratti robu sana dugani biqiltu akkasmaniyo tuntain faida qabu biqilchuni yero isati yero ni koni kanafi gaggababinati niga sena abrahami ebisa kamittina kadu ferginera uno kamittina arganna ebbakana kanafi ni garajirenya kenya tamadendame harkisa sena abraham kana gaggababse megara tumuratti fidu dati fimmo Gurtani Yesus Kristos wangela Yohannes wakonna saddeti lakofsa sagali rataka arginutti warra yudotati yamudubate oji Abraham ojetta
yo eba barbaden yo dukuma yo nde abraham tawu barbaden oji abraham ojjetaje yo eba barbanne jirenya kenya kesatti sena abraham kana kasena tikanilallo tuntain jirenya kenya tele bifne hajran balbalata ani kesuma egu miti biyo fiti bani ademu miti nanje chara kastana master pito ko de mer america jirna miti ruske ibne bane wae ke bani ademu miti dibichi wae amanti dani fudachu wae ajajamu dani rawachu wae ojirro wushu dani fuladurati tarkanfachu sagale waqayyo kanarattini sininje chajira kanafi jolle abraham tawyo barbadano ji abraham ojjetta Rome bakonna sagale la kosa torberratti mo sanyi abraham kande hundum tu ijolle abraham miti ijolle na abraham ro sagale waqayyo daga ani da jeda mera yohannes inni chupani mo wani inni jede hundum tike sani bektu yero yudon digara sa dufani malittin jede matheus bakonna sadi la kosa sadet yemma sagale tiyo dubibne jarreni worre farisota worre sadikota yemu isan worri namande sunufani isini jolleni marata badisa du fujala kabatani fi enyu tu isini tihime jede manjede fri kalbi jijiranna godatta male duti jolle abraham ofinjechuni kesani ekkam sa fujalati isini mbararu witinjede kanafiga matiwan waqayyo ebbi du barbaachi sa jennerra miti ne duka jirtu miti yammayu mawquf tanittu ebbasan already nu barbaachi sa miti nu barbaachi sa taanana kasitini jiru abraham ojjecha fakkenyumma waqayyo kara abrahami nufka e kana duka bu'u kamna ijeet mura qulqulluni paulosi yero amma kana hojini waqti ganna kana hojini mo litti kabsise ebba kamitta kabar badu nuftau kanini dubate tikoshe amma waqayyo nufifse ilaletu tumurra ibro tabqonna jaala kofsa torba masadeditti kan silama tadre godanne fudanne kane lafti bokka yero da gara yerotti isheratti arobu sana ofitti dugde bikeltu fayda qabu abba masif bikelchitu malta dijede ebba waqayyo argatti jede fakkenya kanati ebbi waqayyo argachu fi lafti ulagale gurgudda lamakashengutu qabduti nutti ulagale kanarada bade lafti yokani ebbi fama yokani nabarama ulagale inni jalkaba inni nufkae tugati ni samiya datae double shift yo jenne bitanna ebba kan argachu da otu degree barbaachi zatae riba male bulle atanna netu ebba kana fudachu da barbanna garu la galen ninufka e salpa da kan isne jaibu ula galen nijal qaba akai sheni tibukasi matutu la fakana yokan ebbi famu yokan abaramu tishegesa lafti sheni ebbi famtu bukani yemu retro malgoti jeni ofiti dogiti boka kan jeda me sagale waqayyo te kone desla tutu kature laba kan jeda me jirenya kristianumma lape kenyala boka siado potunteini yeroda yerotti shiratti robu ofitti dogiti jene lafti ebbi famuna fademtu lafti abaramu jettu mo etibobe yemujer majere bokani mudu fu yokani ofrano lafti ofrede barsiti lafti undum to olkite yimete betu miti lafti ni daga qabu ni daga ni tibayetu of kessa de barsa bishan kana gure itina mainu ga garo fitin kabato of kessa de barsa lafti ni baye klei jeremu jaba makade ofitin tutu ofrano lasi ofrede barsa lafti ni garin garo fitiduga worri ofrano lasa ni de barsa ni suni fi worri of kessa de barsa ni gede de barsa suni faida ankenna ni makade fi lafti akasi ni abarama jete nuti lafattamiti boka sagale waqayyo yeroda gara yerotti nurratti roba jiru kana ofitti duga jirra lappe kenya kessa seena jira yerojel kabase ni rata
rakkinni keenya baay'een keenya takka turee gaafa lammataa yommuu dhageenyu edidii goona teenye otuu kanattaansee immoo kas jedhee kan jedhu yoona baay'eetu jira yommuu lallaba kana dhaggeeffatu kanattaansee immoo waa'ee biraam sana jutuusa kana immoo dubbate itti fufee silaattam namatti tola kan jedhu jiru ofitti dhugi obboleessa ofitti dhugi obboleettii koo abbootiin koo harmootiin koo ofitti dhuguu qabna guyyaatii guyyaatti akkamittiin immoo irra caalaatti fooyya'uu guddachuu danda'a ofii keenyatti dhugnu isa irra teessa maalii yaadda'uu dhiifne yerootti gara yerootti lafti dhugdu in eebbifamti isheen ofirra lolaaftu garuu in abaaramti jedhe ittaansuudhaan ulaagaaleen inni lammataa kan lafti sun ittiin yookaan abaarsaaf yookaan eebbaaf ta'uu dandeessu gosa biqiltuu isheen biqilchituuti lafti isheen eebbifamtu biqiltuu faayidaa qabu biqilchiti. Biqiltuun lafti biqiltuu gosa adda addaa biqilchite jechuudha. Biqiltuu faayidaa qabu kan biqilchitu jirti. Biqiltuu faayidaa hin qabne immoo gosa lama iyyuu kaa'e. Qoraattii fi sokorruu yookaan baalaan waraantuu jedha asirraa. Sokorruu beektu baala gurguddaa qabdi. Baalli ishee sun maal qabdi? Qoraattii qabdi miti. Nama waraanti. Lafti waan akkasii biqilchitu jirti. Warra dubbiitu Biqiltuu kan ta'anii yaadanii akkamittiin achi jallisu as jallisu jedhanii lafoonni yookaan kiristiyaanonni beenisaan biqilchan. Sagalee waaqayyo isa qajeelaa bitaaf mirgaatti jallisanii kan dubbiif taasisan jiru. Waltajjii waaqayyo irratti nagada siyaasaa nagaduutiin kan qoraattii biqilchan jiru. Yookaan immoo waltajjii aadaa gochuun aadaadhuma duwwaa irratti labsuuf kan adeeman jiru. Wanni waaqayyo keessatti biqiltuu eenyuuf faayidaa qabu jedhee abbaa. Maasiitiif ofiisaa miti abbaa maasiitiifi biqiltuu faayidaa qabu kan biqilchu maal ta'a jedhe na duukaa jirtuuni maal ta'u in eebbifamu yoo eebba barbaanne biqiltuu faayidaa qabu abbaa maasii waaqayyoo biqilchuu qabna kan abaaramu immoo qoraattiidhaafi sokorruu biqilchaa lafa akkanaa kanaa jalqaba nan eekkamaa jedhe yoo dheekkamsaan hin deebi'u ta'e immoo abiddatti qabsiisee tani gubaa jedhe. Maal waa'een gubaatii kun dheeraa galgala yaadu waan tokko yaadadhe waa'ee qonnaa kana kanaaf gara baadiyyaa kanatti xiqqoochi sababii kanatti baatan yoo jiraatan waa baay'ee argitu jechuudha. Hin gubu yeroo tokko tokko biyyuma kanatti yoo hidda lafatti qabsiisu hin jiraa hidhee yeroon yaadu tureera yommuu hundi keessa darbu. Lafti yommuu midhaan baasu yookaan mijachuu didu abidda itti qabsiisanii gubu akka inni baduuf otoo hin ta'in akka inni rakkinirra jiru sun irraa barbadaa'ee lafti sun midhaan baasu jalqabu. Kiristiyaanni biqiltuu gaarii hin biqilchineen gubataa gubachuun isaa garuu si'oolitti galuudhaan osoo hin ta'in jalqabaa lafa kanarratti adabbiidhaatiin dheekkamsa adda addaatiin gara karaatti akka inni qajeelchuudha jireenya isaa qajeelchuu fi waaqayyoo isa adaba jechuudha. Egaa waaqayyoo gooftaan keenya nu eebbisuun fedha isaati miti waaqayyoo nu eebbisuu barbaada. Waaqayyoo waan inni itti gammadu nu eebbisutti malee nu dheekkamuu nu adabuutti miti maayikroo maanejimentiidhaan eessa lixxeessaan baatee ilaalu barbaadee miti kanaaf yaa maatiiwwan waaqayyoo jireenya keenya keessatti har'a yommuu teenyee ayyaana sillaasee eebba abrahaam kabajuu sana kabajee darbuun ga'aa miti yookaan waa'ee waqtii gannaa inni bokkaa roobee inni darbuun ga'aa miti jireenya keenya keessatti sagalee waaqayyoo kana jiruutti jijjiirree. Guyyaatii gara guyyaatti caalaatti gara waaqayyootti siqnee caalaatti waaqayyoo nama inni barbaade sana ta'uu barree ajajamnee amantiidhaatiin fuula duratti tarkaanfachuu qabna waaqayyoo waaqni keenya nu barsiifatee nama sana hundumaa raawwatee eebba isarraa argatu nu haa godhu kan nu barsiifatee jalqabsisee kan nu raawwachiise waaqa abbaa ilma hafuura qulqulluuf waaqa tokkoof galanni haa ta'u ameen ol faadha. Hayyee waaqayyo abbaa keenyaaf galanni guddaan haa ta'u akkasuma obboleessi keenya Dr. Lalisaanii akka gaariitti nu barsiiseera waa'ee seenaa Abrahaam illee kaasee hundumaa tuqee akka gaariitti nu barsiiseera waaqayyo sagalee jireenyaa isaa dhageessisu waaqayyo hunduma keenyaa kan dhageenye dhaaltu mootummaa isaatii waaqayyo ittiin nu haa taasisu eeyyee egaa. Akkuma beekamu barumsa yeroo baay'eedhaaf hin baranna barumsa baranne garuu hojiitti jijjiirree ittiin fayyina ittiin jijjiirama tokko fiduun dirqama keenyaadha
malifi akuma namichi sanyi facaafsi suni isheen tokko qoraatti rabuute isheen tokko dhagaa rabuute isheen tokko iddoo cooma iddoo xaa'o qabu buute warroonni suni warroonni iddoo iddoon taane bo'an suni afaan seexanaa yookaan immoo afaan taane afaan dhukkubaa keessa bo'an isheen iddoo gaarii buute suni maal taate biqiltee firee godhattee kanaafi nutis immoo inama harca'e kun inama facaafame kun maasii kana nutti facaafame dooktar Lalisaan isatti facaase maasii kana akka maasiitti fudhadha hektaara tokkon ta'a akka kanatti facaase jechuudha yeroo itti facaasu boqqolloo isa facaasu bisingaa isa facaasu qamadiis waanuma facaase keessaa haammatamini namni waanuma facaase haammata yoon qamadii facaase qamadiin haammata qamadii facaase boqqolloo maalii ta'uu jechuudha. Yoo boqqolloo facaase boqqolloo dhumata haammatama sababa ta'eef nuti immoo inni hiddatti faca'e inni itti faca'e lafti sun maal kennuu qabaa firee kennuu qabaa itti soquu barbaachisaa aramuu barbaachisaa xaa'uu barbaachisa kun egaa isintu laphee keessa laphee keenyaa laannaa jechuudha waaqayyoodha laphicha bannee laphee kanaa kan waaqayyooti nuti mana waaqayyooti manni waaqayyoo bakka lamatti qoodama tokko nuti manuma waaqayyooti uumamaan. Manni waaqayyoo inni tokko immoo lafa mana taabota isaa jiru lafa qulqulloonni ergamoonni keessatti argamanii lafa foon kiristoosii ijji kiristoos itti qophaa'u iddoo kana kanaaf dhufne jechuudha. Kanaaf dursa garuu kan kabajamuu qabu nuyidha jechuudha. Nuyi yoo jiraannedha kan inni darbuu dandeenyu. Nuyi hin jiru taanaan manni qulqullummaas wanti hundumti isaa gatiin qabu jechuudha. Kanaaf durasa nuyidha. Nuyi ofii keenyaan dhaabbachuu ijaaramuu. Waan gaarii irratti ijaaramu dhageenyee uummataaf labsu amma bara kana teekinooloojiin jira teekinooloojii gurguddaa jira asxaa'ema biyyi namoonni baay'een biyya taa'anii asitti dhaggeeffachaa jiru biyya rabaa taa'anii asitti dhaggeeffachaa jiru nuti immoo bara durii garuu Yohaannis fa'a ergamoonni kun caakaa keessa deemaniitu waan tokko hin beekan karaa hin beekan waaquma tumarraa yeroo kana deemanii maal jedhani isaan qalbii jijjiirradhaa mootummaa waaqayyoo dhiyaatteetti caakkaadhumatti maal jedhu. Kan gurra qabu dhaga'u qalbii jijjiirradhaa mootummaa waaqayyoo dhiyaateetti jedhanii imaama deemu jedha afaan uummanni sun beeku nutis immoo egaa qalbii jijjiirrannee gara waaqayyoo dhaquun keenya nafu hundumti keenya dhaabbachaa nafu kana sababa ta'eef qophaa'uun barbaachisaadha qopheen isaa immoo yoomiidha har'a yeroo fayyaa qabnu yeroo nagaa qabnu yeroo akkas dhufnu mana waaqayyootti kaluu gallee qalbii jijjiirrannee waaqayyoo wajjin deemu. Maatiyoos keessaa foon koo dhiiga koo kan nyaate jireenya bara bara argata jedhu garuu kan hin nyaanne hin argatu jedhu arabnati hin argatu jedhu kan egaa maaliif karakaruun hin deenye maaliif hin argatu maaliif akkasii hin jenne duraan dursee yeroo fayyaa keetii qophaa'e taa'e jedhu yeroo itti waamamtu sababa qophoofne hin beenneef halkan ta'e guyyaa ta'e namni kaleessa jira jedhan har'a hin jiru sababa ta'eef. Qophoofne yoo teenye yoo eegne yeroo taa'imitti yoo dhufe bo'icha hin barbaachisu bo'ichaan shanya'oomin yaa waaqsi yaa galateera faarfannaan shanya'oodha jechuudha maaliifii foonsaa dhiigisaa gudunfuudha macarashaa irratti inni barannee inni dhageenye hundumtisaa dhumarratti gudunfa jechuudha kanaaf waaqayyoo hunduma keenyaa dhageenyee dhaaltuu mootummaa isaatti akka ta'an waaqayyoo nama dandeessisu sagantaan keenya akkasuma ammas itti fufaa. Faarfannaa tokko waliin faarfannee gara faayinaansiin jiru ni ilaala haa jiru warri faayinaansiitti isin dabarsan masaanii rooteetii godhanitti jechuudha. Ammas qophooftanitti namni tokko mudaa'ima sa'aatiin kunuutii amma naannessitanitti faarfannaa tokko faarfanna. Akka daawwitii baganaanii akka Israa maseenqoonii akka maariyaam kabaroonii sillaasee faarfannaa bara baraani kan jedhu faarfachuudhaaf. Maqaa abbaa kan ilmaa kan afurii qulqulluu sadan waaqa tokkootti hin amantanii amanne akka daawwiti baganaani akka Israa maseenqoonni akka Maariyaam kabaroonni sillaasee faarfannaa bara baraani akka daawwiti baganaani. Akka Israa maseenqoonni akka.
Aka David baganane, aka Israel masengone, aka Maryam kabarone. Sela se barbena bara barane, aka David baganane, aka Israel masengone.